Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota koo maatii koo nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Ramadaanni akkamitti isin qabee? Jiini Ramadaanaa maal fakkaata? Jiini ulfaataan jiini kabajamaan isiniin jecha. Har'a gaafii isin gaafachuuf hin dhufe. Gaafii kana kan gaafadhu shamarran osoo hin taane dhiirota gaafachuuf hin dhufe. Namni dhiira taatee dhaggeeffatteetiin hin jettu. Kana gaafa jedhu dhiironni hundi kana jechuu koo mitillee. Kanaaf gaafiin irraa dhiirotaaf. Dhiirota musliimaatiif kan biraatiif osoo hin taane jechuudha. Gaafa kana jedhu waa'ee amantii baay'ee haasawwan hin jaalladhu. Amantiin ekeleen akkasii jechuu barbaade osoo hin taane bakka waan na dabbareefiyyuu waan suukaneessaa waan na qunnameef qofaadha. Gaafii kana kan gaafachuu dhufe. Dhiironni tokko jechuudha. Dhiironni ji'a kana keessa ni soomaa jirtu. Dhuguma rabbii soomaa jirtu. Yoo dhugaadhaan soomaa jiraattan mootuyyuu soomaa jirra jedhaa koomentii irra barreessamee rabbiidhaati. Wallaahi laazim gaayis wanni na qunnameetiin hin jedhe waan na dubbachuuf nama jibbisiisu. Waan nama zagannan. Dhageettiif nama jibbisiisa dubbachuuf nama jibbisiisa. Miseejii tokkotu naa barraayaa ture. Miseejichi kan naa barraayaa tuniin ture karaa iimootiini akkasumatti iskiriinshaat godheetiin isinii fide. Dhugaa dubbisu iyyuu ani nan sodaachaara. Arraba kootiin hin dubbisu jechoota tokko kan irra darbullee jira. Maalidha isinitti fakkaate? Inni yaanchi tamaamii jedha. Salaam naw fincitish gadaayinoo moot kullet jedha. Dhugaa rabbi hundateen wallahi isin yoo agarsiise wayye beeksisa akkanatti isin agarsiiseetiin hin jedha. Maal akkam akka dubbisuun beeku wallahi nama dabbara waan ta'eef iyyuu. Min salaam alle naan jedheera. Ishi lamin min onke wandimee. Nda'u min onke binyi jedheen iyyuu ani maayyuu rakkoon qabu inni. Ani nama gaarii se'eeti gaafa akkasiidhu malee akkana baalagee akkanaa taasisee hin turre dhugaa jiru dubbachuu jechuudha. Yehaw salaam nassaan. Dhugaa iddoo akkana jedhu kana dursee waan hin taane wayiiti kan inni naa erge. Isa kana jedheetiin inni isinitti himuun natti hin tolu ni beektu maaltu akkanaa ergameeru yaadaan iyyuu isinii gala jedheetan yaada. Ani isa sana keessaa dileet godheen ture. Yoomi kan inni akkana naan jedhu iyyuu osoo yeroo biroo ta'eeti rakkoon qabu irra darbuu danda'a. Ji'a Ramadaanaa kanaan baniin Aadam taraawii adeemee salaata halkan guutuu dhaabbatee du'aayii godhee haajaa isaa waan rakkate waan ko'oomate waan qalbiin isaa yaaddu waan qalbiin isaa feetu na milkeessii kadhate. Inni mootuyyuu onlaayina gubbatti bahee waan hin taane haasa. Kana biraan maqaan isaa eenyu akka ta'e beektanii? Iskiriinshaat waan godhee jiruuf akkuma jirutti isinii dhufa waan ta'eef isinii mul'ata. Aanuu jedhee barreesseera. Anawaar jedhama maqaan isaa. Ara ይቅር በልክ ወንድሜ ወድጄ አይደለም. ምን ማለት ነው? ማል ጀቹudha? ወድጄ አይደለም. ያስገደደክ ሰው አለ ማለት Uga, anin dubbisu guys. Isin dubbisu isini wayya waan ta'eef iyyuu. Anchi mina ayina cakkaanyii nesh. Haa ta'u. Ara eheen batalayyine alaanab. Anin dubbisu. Uga. ይታያቸዋል ብዬ አስባለሁ. Kan boo qofa osoo hin taane kun misee jetteen qubee qaarraa kaatu isin mul'atteedheen yaada. Walumaa galatti ani miseejicha akkanatti isin kaa'uunaa wayya. Dubbisuun natti hin tolle. Dabbareen silchitti no yaarageenya. Dhugaa si jibbisiisa waan akkana dubbisuun ani baay'ee natti hin tolu. Maaliif iyyuu viidiyoo koo nama gurguddaan ilaaluu danda'a. Daa'imman xixinnoon ilaaluu dandeetti. Ani waan akkanaa mootuyyuu arraba kiyyaan yoo dubbisu maal akka ta'u laal. Ani maatiin koo maannaan jedha. Obbolaan koo daa'immani maannaan jedhu miseejii akkanaa kana yoo dubbiseetiin hin jedhu baay'ee suukaneessaadha jibbisiisaadha. Kana maaliif amma hin barsiisaa osoo hin taane isin fayyadaallee osoo hin taane namoonnummaan akkanaa kun haasirrataniif maybe akka tasaa ta'anii viidiyoo koo namoonni argan jiraachuu danda'a. Amaloota akkanaa kan qaban yoo akka tasaa ta'anii uf sirreessan yoo akka tasaa ta'anii uf astakaakkalan. Gaayis ji'a kabajamaa kana keessa ji'a Ramadaanaa ji'a ulfaataa. Ji'a waan kadhatte itti argate. Ji'a dhabaan itti milkaa'u. Hiyyeessi itti duroo. Hongayaan itti milkaa'u. Ka onneen isaa itti goydeetiin hin jette itti jiitu.
Ji'uma kana keessa waan bilginnaa akkana haasa'u, waan jibbisiisa, waan suukaneessa, waan akkana haasa'u maaliif barbaachisa? Wallahi lazim ani muraasa kaasee isinitti erge guys. Maaliif iyyuu natti hin bareedu. Waan hin taane qabadhee ana sirran dhufu jechuudha. Ani waan hin taane qabadhee viidiyoo hojjechuun jaaladhu. Waan baay'ee si jibbisiisu. Waan dubbatuuf hin tolle, haasayuuf hin tolle, dhageettiif hin tolle. Yoo namni si dhagaye mootiyyuu itti qaanuftu. Namnummaan viidiyoo kiyyayyuu yoo ilaaleetiin hin jedhe hamma an ufii kiyyaa barreessee hamma naf fakkaatee na qaanessu takka gahee jenna waan baay'ee keessaa gatee waan na ta'e wayii muraasa wayii qabadheen dhufe. Wantichi muraasni sun akkuma isin argitan kunoo kana fakkaataa irra deebi'aa dubbisaa ilaalaatiin hin jedha. Yoo maybe maaliif dubbisuu dhabdinaan jettanii dubbisa wallaaloo osoo hin taane baay'isooyanii nan dubbisa na dabbareera. Gocha akkanaa maaliif gootan qooyi dhiironni soomtanii dammoo maqaa hamma naga'u maqaa musliimaa baadhatti aanu yashi anawaar yashi. Wallahi jazbaa akkanaa kanneen osoo keessaa baasaniitiin biyyaa baasaniiti bakka keessaa cokanii maali baalageen akkana dammoo maqaa musliimaa baattee. Ji'a Ramadaanaati. Mee Ramadaanummaan kun keessa haa bayu maan eegin. Maaf keeri ji'a kanaa waa faqamuuf iyyuu mukkorin abbaa kennuuf isaatu beekan hunduu harkuma ol qabaarra malee harka keenya eega jala qabne rabbi duwwaa gadi nun deebisu waan jedhu tasfaa qabna yookiin abdii qabna malee ji'a kana keessa akkami waan akkana haasa'uu dandeesseeyyu. Sana booddee wallahi lazim bilookii godhe guys. Yoo ani natti hin tolu. Yoo gara keessaatiin isinii erge malee chaanaalii koo irra bahee wantoota sana waan inni narra ergaa turee fi koomentii jedha. Koomentiin na fiiga waanuma koomentii waan haasa'uuf yeroo baay'ee jechuudha. Teekstiin naaf barreesseetiin hin jedhee nutti garsiisii kana maqaanessa nama saalfachiisa jettu san ilaaluu feena ni ilaalla. Yoo ka jettan taate wallahi lazim suuraa isaa wajjin footoo isaallee narra ergee viidiyoo naa dawwalee ture. Viidiyoo inni naa dawwalellee viidiyoo ka waraabeeru jira jechuudha. Hin barbaanne yoo jettan gara keessaatiin isiniif erguu danda'a. Namoonni viidiyoo irratti hojjechuu barbaanna jettan yoo jiraattan jechuudha. Gara keessaatiin sheer isiniif gochuu danda'a. Garuu kallattiin chaanaalii koo irra bahee viidiyoolee akkasii waan suukaneessaa akkasii fiduu hin danda'u. Sababbiin isaa chaanaalii koo kan ilaalan yookiin yuutuubii koo viidiyoolee koo kan ilaalan namoota gurguddaa qofa osoo hin taane daa'imman xixiqqoonis kan na hordofan jiru waan ta'eef iyyuu wantoota nama hin barsiifne wantoota gatii namaaf hin qabne waan hiika hin qabne qabadhee dhufu hin jaalladhu. Yoo akka tasaa ta'e waan si kofalchisiisu wantoota si bashannansiisu waan si bohaarsu ta'een alatti waan namaaf barnoota hin kennine ani qabadhee yuutuubii koo irra baheetiin hin haasa'u. Gatii kana ta'eef iyyuu gara keessaatiin osoo nu ergite suuraa nama sanii viidiyoo nama sanii irratti hojjanna yoo ka jettan taate seendi isiniif hin godha sheer isiniif hin godha gara keessaatiin kana yoo isiniin jedhu jechuudha. Kanumaaf iyyuu mi gaayis juuma kanallee yoo taatee isin jedhu maaliif of sirreessuuf hin yaalle maaliif of astakakkaluuf hin yaalle. Namni osoo deemu kun adagaa makiinaatiin karaa hafaa osoo deemu har'a nyaattee bultee beekta malee boru ganama akka itti kaatu hin beektu. Namni mootuyyuu musiibaa hin taane ji'a kana keessa dalage musiibaa san caalu rabbi namatti buusa. Osoo kana beektan waan badaa akkana maaliif haasoftan? Maaf hin obsin juuma takkitti tan ji'uma kaaniyyuu yeruma kaaniyyuu gaarii miti wanti camlaaqaan akkana baalagee bukoo marqii akkanaa kun dansaa akkan taane kanuma beektani. Jiinummaan kun keessa haadhumattuyyuu maaf hin eegimme? A'udhu billahi minash shaytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wallahi lazim waan du'e na fakkaate namichuun jechuudha. Waanuma du'ee lubbuun keessaa ol baate waan awwaalame na fakkaate iyyuu. Nama kabajaa diinii isaatiif hin qabne, nama kabajaa maatii isaatiif hin qabne, waan aci barbaarii, waan baalagii, waan durriyyeen karaarra dhaabate, waan hattuun leebaan haasuufti yoo ji'a kabajamaa kana keessa haasa'u maaltu isinii dhagaamame guys? Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billah. Ada rabbi akkuma uumu nama uumu. Akkuma bifa keenya adda adda godhe baalagee meeqa qoshaashaa meeqa. Ani baguma gara haadhaatittuun hafin jedhe. Kana gaafa jedhu waa'ee haadha haasa'uun barbaada. Haati kabajamtuu ta'uu dandeessi. Baguma gara haadhaatittuun hafin. Osoo gara haadhaa keessatti kaafu taate haadha isaatu hin ajjeesamu. Baalageen akkana. Ka diinii isaatiif kabajaan qabu, ka namaaf kabajaan qabu. Zimmi jettanii isa qofa miti. Anxalaaxalamtanii waanuman taane tikisti gochuuf akkatti maraata kara intalaa ka fiidan. Intallillee kara dhiiraa ka fiidu. Boru viidiyoo qarratsamtee kun gubbaa kanas salphatta. Ol baatee jechuudha. Kana maaf dagatte? Maaf dagatti kan?
Sababbii keetiin boru haati kee lubbuu ishii balleessi. Abbaan kee lubbuu isaa balleessi. Obboleessi kee lubbuu isaa balleessi. Ati waan hin taane kaati dalaydu akka nama sakkarii halkanii guyyaa sakkartanii isin. Jazbaa akkanaa kanneen osoo maa lubbummaan isaatu jiraachuu baateeti. Baalageen akkanaa maqaa namaa balleessa. Kana keessa si wajjin qoxxoranii miliyoona 130 jedhan baay'inni uummata Itoophiyaa. Baalagee akkanaa wajjin. Atillee dhiira keessan lakkaayamta amma maqaa dhiiraa nyaatte. Qoshaashaan akkanaa kunillee dhiira keessan maddabamu. Qoshaashaa akkanaa kana baadhatee dhiira keessatti taa'uun dhiira keessatti maddabamuun quxurii dhiiraa keessa galuun kee qoftiyyuu baay'ee na gaddisiiseera. Dhiira jechuun dhiira kabajaa isaa qabdu, kabajaa abbaa isaa eegdu, kabajaa haadha isaa eegdu, fira isaa eegdu, ganda keessa dhalate. Wallaahi laazim yeroo baay'ee jechuudha. Sooshaal miidiyaa kanarra jechuudha yoo dhageettan dhiironni tokko jechuudha. Ani ganda nama jabaa keessaa bahe, ganda akkanaa keessaa bahe. Maqaa abbaa kiyya, maqaa abbaa isaa maatii itti dhalate irra darbee ganda isaatiif ka qooxa'u jira. Kana hundumaayyuu dagatee yeroo akkatti salaxxanii kana keessatti yeroon ninja maal akka jedhu na dhiba jechuudha. Gocha akkanaa gochuuf yoo yaaltu hoolammaan hin tamaarin eessaa fuutamee ka amma viidiyoo si waraabne wantoota ati haasofte kana intinaas hin taasisne eessaa fuutamee hoolaa akkasii. Injiru namoonni akkasidha nama jiru fakkeenya maatii kootiif, fira kootiif, ollaa kootiif, ardaa kootiif, biyya keessa dhaladhe, gurra isaaniitiif, maqaa isaaniitiif nan saalfadha jedhan wantoota tokko yoo ati jettuun jechuudha. Kan akkasii kabajamaa akkasii saniin walitti qabamte quxurii dhiiraa keessa galtaatillee. Maaliif barbaachise bilbinnaan akkanaa? Maan saalfan? Qoshaashaa akkasii kan wajjin qoxxoramne 100 miliyoona 130 jedhamnee lakkaayamaa irra jechuudha. Atillee amma Itoophiyaawidha. Qoshaashaan, jazbaan, mukni akkanaa hin baran. Namni tokko barnoota qabaata, tokko bifa qabaata. Bakka barnoota hin qabaanne barnoota giddeetaati daftara qabattee mana barnootaa dhaquu miti. Timirti beetii dhaquu miti. Illiinaan kee maaf sinna jenye? Salphina baay'ee jira bar. Anamma ana taatee sattaramte malee ana taatee sattaramte malee osoo nama kan biraa taate footoo kee viidiyoo kee akkatti ol baaseetiin hin osoo si salphise maaltu si keessa dhagaa? Maal taata? Maal qabatta? Lubbuu kee balleessita? Barakiinaa dhugda? Moo haadha ofii gooteef saqqalta? Kanaaf garuu baalagee akkasii miti. Isa qofa osoo hin taane namoonni kan biroollee dhiironni kan biroollee gochoota akkasii kan raawwachuuf yaaltan namni narra bilbiltanillee yoo jiraattan jechuudha. Aan akkasitti isin hin dhiisu. Maaliifiyyuu ani kabaja mataa kootii qaba. Maatii kabajamaa irraa dhaladhe, abbaa kabajamaa irraa dhaladhe, haadha kabajamaa irraa dhaladhe, kabajamtuu irraa dhaladhe, ardaa gaarii irraa dhaladhe, biyya kabajaan qabdu keessaa bahe, biyya safuu beektu keessaa bahe. Kanaafiyyuu bilginaa akkana kana axxaraaqamtanii ana bira kan dhuftan taate kootota keessan isin baachise ol baasee isin salphisa. Naman sattaru. Waan qoshaashaa irra naman sattaru. Yoo rakkatti yoo beelofte si sattaruu danda'a. Yoo rakkatte si sattaruu danda'a. Qoshaashaa akkanaa bilginaa akkanaa kana baadhattee ka deemtu mootiyyuu kootootii kee mataa keetiin gadi gassi dibee sitti gaggombise ol baasee akkas akka alaabaatti si mirmirsaan. Si gale miti? Kanaafi isa qofa osoo hin taane kara jireenya kootii waan hin taane kootootii qabanne hin dhufna. Namoonni jettan mootiyyuu achitti feegaa. Osoo of eegdanii gaarii isiniif ta'a jechuudha. Ana wajjin hin deemu wantoonni akkanaa jechuudha. Jazbicha mara. Jazbaa akkanaa hunda qabatteetiin Itoophiyaan baay'inni uummata Itoophiyaa hammana jennee lakkoofna quxurii keessa galchine qoshaashaa mara. Ati ana qofaaf iyyuu osoo hin taane namuma birootiyyuu waan akkanaa irra dalaguu fi iyyaalin siistamni jalqabaa footoo irraa ka'a. Teekistii irraa ka'a. Maamaayyee, abbaayyee, achiin bu'ee, asiin sii bahee, goodda bahee, qulqulatii bu'ee, siif kufee, siif du'ee, siif ka'ee, nan obaasuu, nan nyaachisuu, nan liqimsiisuu, nan rifachiisisuu kanarraa ka'a jechuudha. Ishi tolila. Ashi naaf jecha riba dhabde. Sitti nafin. Ishi daagatii baate qulqulatii buute. Qullaa hafiyati. Qullaa si haa hambisu sirraa mulqee. Daagatii baay'ee osoo jettu dalga jiiddeetiniin achiin ka'iniiti. Baalagicha durriyyee qoshaasha ka maqaa maatii isaa nyaate ka maqaa ardaa isaa nyaate godolo.
godolo akkana kana maal gootaa kara koo dhufta wanni ati na bilbiltuuf maali rakkoon kee bilbila kootti maal rakkatte maaliif bilbilta maaltu si bilbilchisiise qoshashaa kee qabadhuuti qoshashaa akka keetii wajjinaa sa'i ani intala nutsuudha intala kabaja qabduudha intala safuun guddatte maatii safuu beeku keessaa kan dhalatteedha. Anaaf hin madaalu nan madaalu wantoonni akkana nan madaalu inni kan biraan mootuyyuu as biraan ergaanan qabu namoonni viidiyoo isaa hin barbaanna jettan taate ni danda'ama isiniif erga gara keessaatiin jechuudha. Ol baasii yoo jettan namoota kan biraatiif akka jiila ta'u dhiirota baalagee isaatiif akka fakkeenya ta'u ol baasuus nan danda'a. Garuu maal narraa baratu obbolaan koo narraa maal baratu waan hin taane waan qabadheetiin hin dhufe kana yoo jedhu ani gocha hin taane godhee miti ka gocha hin taane godhe abbaa biraati. Bakkita inni waan hin taane kootoota wassaka adda addaa dalagetti saaxileessuu waan jiraati. Namni qoshashaa yoo dalage waan hin taane yoo dalage ji'a kana keessa akka narraa dhiqamtu jedheetiin du'aa isaa kadhata guyyaa soomee halkan dhaabbate salaate harka rabbii isaa jala qabata. Inni mootuyyuu akka isin argitan kana waan hin taane marqaa bula teekistii hin taane barreessaa bula. Tanumaayyuu osoo sirreessee iyyuu barreessee waan tokko qubee keessaa gata sanu akka nama baratee wayii hin baranne barnootaan qabu yookiin barnootaan alatti iyyuu beekumsa waan jedhamu hilliinaan isaa hin dalagu. Ani waan sakkare se'ee in sakkartee jedheena dhugaa rabbii in sakkarte moo viidiyoon si haa bilbilu indoo inni viidiyoon si haa bilbilu naan jennaanin ani natti toleeyyu sababbiin isaa maaliif yoo jettan isa wajjin haasa'uu barbaade yookiin isa laaluu yookiin fuulli isaa na naaffaqee yookiin fuulli isaa na yaachisee osoo hin taaneyyuu viidiyoo isa waraabuu waan barbaadeef qofa jechuudha. Viidiyoo isa waraabuu waan barbaadeef qofa viidiyoon si haa dawwalu enna yaa hin jedheeni viidiyoon yeroo dawwaluuf immoo viidiyootti isaa irraa waraabee kanaaf isin barbaachise taanaan viidiyoo mawjuuda jira bakka jira yoo isin barbaachiseetiin hin jedhe gara keessaatiin haloo narra jechuu dandeessan sana booddee isiniif ergaa akkas akka alaabaa mirmirsitanii qoshaashota akka isaatiif baalagoota akka isaatiif wambadee akka isaatiif godoloo akka isaatiif akka fakkeenya ta'uu fi innis lammaffaa deebi'ee gocha akkanaa akka hin raawwanne gaarii akka ta'uu fi viidiyoo walumaan hojjechuu dandeenya. San booddee jenna akkas jira mitiire uddocha isin jirtu oduu baay'ee na aarseen isin qabe miti. Fayyaan keessan akkamiidha qimamochiyee hojiin akkamii isin qabeera ramadaanni kun akkamii wallahi billahi sooma narraa balleesse maal abboo na aarsee dhugaa rabbi anji'a soomaatii waan nama haasa'uun jaalladhu maaliif iyyuu viidiyoo namaallee hojjechuun jaalladhu anji'a soomaa kana garuu na cinqe sababbiin isa miiju'uma ramadaanaa kanaan akkamitti baniin aadam waan akkanaa kana haasa'e ji'a ramadaanaa ji'a kabajamaa kana ji'a ulfaataa kana miiseejii hin taane akkana teekistii hin taane akkana akkami barreessa ka jedhu akkami balleessa kabadeetu iyyuu afaan koollee na dogoggorsiisaara badaan duruma badee bar wanni isaa wannummaan tolle tokko hin jiru gubbaa qabee haga jalaa katabalaashe jalaa qabee haga gubbaa katabalaashe rabbi xirriggisa haa godhuuti sanii faareetiniin ji'a ramadaanaatiin waan kana hojjedhe malee akkamitti kabaja ramadaanaa wallaalee karamii ramadaanaa wallaalee ulfaatina ramadaanaa wallaalee barakaa ramadaanaa wallaalee barakaa ji'a ulfaattuuf kabajamtuu tanaa wallaalee waan hin taane kana barreessa namichummaan kun jedheeti kan fidee annaa atillee viidiyoo koo takataataluun kee hin hafu ilaaluun kee hin hafu yoo agarteetiin hin jette viidiyoo kee sana ol baasamoo ol hin baasu adda baasiitii koomentii jala barreessi. Onna baasi yoo jetteetiin hin jette ossi baasa. Onnan baasi yoo jette mootiyyuu deebitee maquma dubartii maquma intalaa hin kaasin ol jettee hin laalin. Yoo si barbaachiseetiin hin jedhe fuudhi karaa rabbi jedhin haqa guuttadhuuti fuudhi. Niitiin baay'ee jira. Dubartiin halaalaa baay'ee jira. Haqa guutiitii fuudhi. Bilginnaa akkanaarraa mee maal fayyadama? Teekistii tsaafte maal fayyadama? Waan hin taane qoshaashaa ergit qaama kee uf kaaftee ergit wanti ati fayyadamtu tokkollee hin jiru. Maal malee zambii kee uf baay'isu, maaseta kee uf baay'isu, kiiloo kee uf xiqqeessu, namni si gammatu. Kana malee bu'aan ati fidduu tokkollee hin jiru. Huqatiin keellee goddolaa deema. Xiqqaachaa deemta.
nama biratti illee xiqqaattaa deemta. Rabbi biratti illee kasan caalu xiqqaachaa deemta. Kanaafiyyuu waan hin taane kanarra osoo feedee gaarii ta'ayyuu hin agarta waan ta'eef viidiyichi gadhiifama ilaali. Viidiyoo kee kasirraa waraabee mootiyyuu gadi dhiisamoo akka gadi hin dhiisne ol baatee dubbachuu ni dandeessa. Kanaaf nagaatti oolaa. Hordoftoota koo baay'ee sin jaalladha hordoftoonni koo kan na jajjabeessitan kan na bira dhaabattan laayik gochuun sabiskiraayib gochuun gonni kee jirra xagabii kee jirra kanaan jettaniif iyyuu rabbii isiniif haa kennu oolmaa gaarii ramadaana gaarii ma'assalaama.